obbola tokkichummaa rabbiitiif ol jaallatu ammallee ruhiin kiyyaa fidaa keessana taatu rabbiin sinaa keessummoota hundaa alfa marraa alhamdulillahi isaan har'a geenne galata ilaahi isaan har'a geenne galata ilaahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam fayyaa nagaa nageenni akkami warri baddaaf nagaa mee akkam jirtani baadiyyaa magaalaa baganaaf jiraattan kan biyyaaf kanalaa baganaaf jiraattan kan biyyaaf kanalaa. Jireenyi akkamii nageenyiif ibaadan maatiin hoo nagahamee maal quba qabdan dalagaan keessan hoo akkamni ulfaata moonni salphata laata maadaamiin akkamii kafiilli hoo ni cima warri Itoophiyaa hoo niitoorkiin akkamii mee dafaanuu hima warri Itoophiyaa hoo niitoorkiin akkamii mee dafaanuu hima. Rakkoo biyya keessas yoo ta'es kan alaa jireenyi addunyaa ulfaachuu ni mala garuu hunda caalaa diinii jabeeffachuu ilaahiin ol ta'e milkiin nu haa galchu ilaahiin ol ta'e milkiin nu haa galchu. Baga nagaan dhuftan keessummoota keenya anaa dhufu jenne kan fagoof dhiyeenya kaleessaa fageenyaa linkii yaabbattanii gammachuu qoodamuuf baga argamtanii hundinuu seenaa kan shamaraaf dhiiraa nyaadhatii nuuf dhuga waan hundatu jira buddeennis ni jira waxiillee gosa hedduu harka nuuf dhiqadhaamee maaluma eegdu aananiin wajjiniin caccabsaaf buraatoo shaashan baanu godhaa nyaadhatii dhugaatoo foon diimallee feenaan sangaaf gaala jira qooqa galuun taatu kana hunda bira lukkuullee yoo feetanillee killee nuti isiniif laannaa jajadhaafillee nyaadhaa dhugaa keessaa qophii yaanuun isiniif dhiyeessa. Inni ati aan waa'ee mushurroota kan fakkeenya ta'an warra singiloota hundumti keessanuu asitti argamtanii shaashaa nu gootanii du'aayiif ililliin onnee nu mootanii asitti argamtanii kan fagoof dhiyeenya hamida itti hortan obboleeyyan keenya nu bareechitanii isin haa bareechu isiniif haa kennu ilaahiin ol ta'e milkii gandalachuu. Baga gammaddanii warri aaliif firaa rabbi sin haa tolchu duniyaa akiraa obbolummaa diiniif dhaabbanne wal biraa funyoo shahaadatu walitti nu jira. Baga gammaddaniin jedha isin lachuu duniyaa akiraa milkiin sin haa galchu fakkii namaaf ta'a addunyaa barsiisa hiikkaa islaamummaa hojiin agarsiisa. Rabbi sin haa tiisu fooloo fi jalatti kheyrii sin haa soytu alaa fi manatti qananiif gammachuun sin haa jiraachisu adda sin hin baasin hanga ija libsu. Rabbiin keenya guddaan isiniif haa kennu ilmii fi ilmaanii sin haa qananiisu diiniif duniyaanii obboleeyyan kiyya baga milkooftanii mushurraa baga urgooftanii. Abbaa manaa nasmaa kamuu kenna qaalii nasmaa nuuf jabeessi ta'eef firaaf aalii waan hunda tahii fi sirriitti jabeessi yoo isiin aartellee suuta tasgabbeessi. Nu aarii guddannaa namas qoodessinaa nama aaree jirus ni tasgabbeessinaa kanaafuu jabeessi qaba akka daa'imaa icciitii shamaraa xiqqoon sinii hima. Homa xiqqishuudhaaf utaaltee ol kaati jecha kee tokkichaan gaara buutee baati osoo hunda beektuu akka ijoollee taati waan si aarsu jechuuf laga hunda baati. Sagalee ol kaafti ifee akka kubbaa tasii hin seeqattu boqoytuu akka kubbaa yeroo walitti guurtes jecha achiif asii tooftallee siin hima tolchiina caqasi. Yoo ati qaalii koo lubbuu koo jetteeni jechoota ol kuufte waan jette san hundaa qaata lafa guufte dhiifama siin jetti miila si dhungatte furmaanni isa kana yoo niyyaan hubatte. Martinuu yoo lole eenyu waan furmaata qabuuf barmanni gubata amala koos makee hin dhiibne aniyyuu keessatti of laalu hundi keessaniyyuu. Bultii ijaarachuun tooftaaf obsa fedha himaan dubbii himee malli abbaan tafaa ankanuman jedha icciiti simeera furmaata wajjiini dhaamsa koo fudhadhaa agarsiisaa hojiini. Har'a heerumsiif nanafsi naqaanii namaa gammachuudhaan nahee kan gamanaaf gamaa eeyyanii gammachuu obbolummaa nurraa akka fagaattus hin feenu gonkumaa. Haadha nama hundaa nasmaa nama dhamaa ija tokkoon laalti kan gamanaaf gamaa jechan isiif dhabaa siif achi ilaalee hamtuun irraa dhabe wanta gaarii malee. Namni walii lama haalaaf
amalaani biftis garagara wal caala aqliin isin nama gaarii kanaaf hunda caalti nama hin qoqqooddu ija takkaan laalti nama hin qoqqooddu ija takkaan laalti kan jibba hin beeyne nasma haadha firaa osoo si jaalannu heerumte nu biraa namni yoo heerumu akka duraa miti hiriyoota ofirraa bultiin nama hiiti hiriyoota ofirraa bultiin nama hiiti gammachuu fi naasuu walitti laaqamee onneef qaamni keenya yaada keenya qabamee nusi wajjin turuun onneen keenya coomee gammachuun guutamnee mataa hanga koomee gammachuun guutamnee mataa hanga koomee kunoo amma garuu nurra adda baatee haala amala kee fudhattee ol kaatee ija keenya lachuu imimmaantu guute si dhabuudhaaf deemna kunoo achi guute si dhabuudhaaf deemna kunoo achi guute heerumuu heddaa kee nuti eega dhageenye of jajjabeessuunis homaa hin dandeenye keessa keenyan na heetti imimmaanii jechan na hanqatamaaliin jedhaanii akka haadhaaf abbaa barnuuf taate ati waan dandeettu hundaan nuuf qabatte gatii kan hara galfannumee yoo garan gorre markasni keenya barra har'a nutti qorre osoo wal barachuun nutti hafee jiraate turus gargar bahuu baate hundaafuu obsinee siif koona du'aayii hamtuun sin argatiin galma yaadde ga'i nurra adda baatee nu cabsitus qalbii kool ofii jalatti si haatiisu rabbii bakka deemtu hundatti hamtuun sin argini wanti kee hirii hundi si jalan darbini haala hunda keessatti lubbuu koo jabaadhu qananiif gammachuun darbii nuuf jiraadhu mirkin taasoo walaa fi manatti daraarii lalisii gamaaf gamanatti sanyiin kee adagaa bakka hunda ol gahee si haatii sunasmaa abbummaan ol tahee gammadee na heetiin asiif achi fiigaa yoon boohaa walillee naaf hin qabu hiika nasmaan naaf hiriyaa qaanii akka lubbuu narra adda baasee siif fageessin rabbuu hanga waliin turre gammachuuf jaalala kolfinee taphachaa ganamaaf galgala obboleeyyan garaa takkaa waliif caallee ija jaalalaatiin lolachuu wallaallee jaalalaaf kabajaan waliin turre kalee har'a hiree jiruun gargar baane malee osoon ijaan arguun sirraa adda bahaa mala naaf dhayikaa mee akkamiin tahaa ani naman qabu silaa hin agartaa akka meeshaa cabaa badhenna darbatta gammachuu fi gadda ani sittiin obse har'a qurxii beekeen imimmaan koo cobse miira kee hin jeequ waan kaleessaa kaasee jiruu duniyaatu gargar nu facaase atillee jabaadhu anis namni wal jaalatu sila addan bahu waggaattu hin dhumu waa'een kee kaafamee haalaaf amala keen garaan naraafame yoon an dogongoree gorsaan na deebista yoo an taa'e teette yoo an rafe ciibsta yoo an ciise ciifta yoo an yaaddawe yaaddoo koo hubatta caba qalbii kootiif ati dhukkubsatta ati haadha namaati hubattuu waa hunda onnee tiyya keessaa qabda bakka guddaa jecha badaa jettee qalbii koo nan hirre nasma ati naaf hiriyaa dhugaatii kan barri hin jijjiirre waliin dhandhamnullee mi'aawaa fi hadhaa dirqama jireenyaan gargar baane har'aa silaa hin barbaadu sirraa adda bahuu hin danda'amu kaa akkan yaadeen tahu gamaa fi gamanatti jireenyis nu hiru oolmaa keen dagaddu hanga lubbuun jiru hiriyaa too dhugaa atis naaf jiraadhu ati anaaf adda yoomuus hin dagadhu giddi maanuuf qabeen yaada koo gabaabsa akka giiftitti narraa fudhuudhaamsa jabaadhu waa hundaan alaa fi manatti diina ofirraa eegi gamaaf gamanatti kan simiidhuuf deemu dursiitti beekadhu hiriyaadha funtuu ofirraa eeggadhu bultii kee keessatti akka hin banne qaawwa fira diinometu kufaatii kee hawwa waan rakkatte kamuu rabbitti himadhu diina kee qaanessuuf mudhii kee hidhadhu daandii milkaa'inaa yoo ati qabatte rabbiin si milkeessa yoo ati kadhatte ilaahiin ol ta'e ergoo siif haa ta'u yaadaaf muraanni kee galma siif haa ga'u dirii tantee hunda rabbi siif haa dhiisu diiniif duniyaanis rabbi si haa kiisu hedduu dheeressullee walaloo koo geesse dhiifama naa godhaa yoon hin waa balleesse maqaa kiyya feenaan doktor seenaa baale warra jibban beene yoo jaalalaa malee godinni koo baale aanan koo gaasaraa ganda seenaa qabliita yoo dafaraa ganduma sanittiin dhaladhee guddadhe amma hin dhaqqabu waa hunda dubbadhe nasmaa lollaa takka kan beeyne baradha shamarri akka isii nama hedduu jira dhaqa halaalfadha
Seen hunda guutaa fudhaa mana gala shamarran Itaalii takkan qabdu bala shamarran Itaalii takkan qabdu bala anuu beekadheera xiqqoo ofiin faarsee dhiifa manaaf godhaa tariyoon sin aarsee salaamatan dhaabbadha yaada koo gabaabsee amma gadiin bu'aa salaamtaa taansee amma gadiin bu'aa salaamtaa taansee walaloo fogeesse alhamdulillahi assalaamu alaikum wa rahmatullahi ikhwaani fillahi hundumti keessanuu afoo inaanillahi hundumti keessanuu afoo inaanillahi galatooma alfaadha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله بالله علما وفهما وفكرا Bismillahi maqaa rabbii keenya